Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota, daawwattoota keenya. Sagantaa gabaabduu tana keessatti waa afur ta dhiira irratti haraam jaartii isaatii waliin godhuu. Waa afur wal qunnamtii saalaa jaartii waliin namni gizee godhu dhiira irratti haraam. Ta shari'aan Islaamaa nu barsiiste. Yaani yahrumu alayhi umuurun arba'atun, waa afurtuu isa irratti haraam. Tokkoffaa, iitaanuhaa fi duburi, dubartii takka, jaartii isaa, namni tokko gara ficcaan isiin ficcaantuuniin dhiisee gara isiin sagaraa baafattuun, gara ilmoon dhalattuun dhiisee gara gartee taa'a isii saniin wal qunnamtii saalaatti godhuun haraam dhiira irratti. Namni inuma akkas godhe, Abii Hureera irraa odeeffame, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam man ataa haa'idan, namni dubartii heydii qabdu takka waliin qunnamtii saalaa godhe, akkasuma namni dubartii takka gartee ta isiin mana ficcaanii dhisee mana taa'aa isiitiin gartee wal qunnamtii saalaa godhe, akkasuma aw kaahinan, nama raagaa bira dhaqu, nama waa raagu bira namni dhaqu, nama waan booru ta'uu fi waan iftaan ta'u naa himi jee raagaa bira dhaqu, maallaqa kafalee fi nama akkanaa mee kamtu waa na godhe naa adda naa baasi jee nama bira dhaqu, nama akkasii, namni akkasii faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammad. Nama waan akkasii hojjetu, dubartii gara duubaatiin dhufu, dubartii heydii qabdu waliin qunnamtii saalaa godhu, akkasuma nama raagaa bira dhaqu, waa sadeen kan namni hojjetu ni kafara jee Rasuulli alayhi salaam. Riwaayaa tana gartee Abu Daawudii fi At-Tarmizii fi Imaamu Tarmizii fi Ibnu Maajah fi Ahmad isaantullee hadiisa kana gabaasee jira. Kanaafuu if eeggadha, dubartii wal qunnamtii saalaa gara duubaatiin ittiin godhan. Gara duubaatiin mana ficcaaniitiin dhaquu dandeessa. Garuu gara duubaatiin bakka isiin sagaraa itti baafattuun dhaquu ni hin dandeessu. Achiin wal qunnamtii saalaa godhuun haraam dhiira irratti. Lammaffaa, yaa'anii dubartii takka iitaanuhaa fil heydii wan nufaas, dubartii takka ta heydii, xurii laguu, dhiiga laguu takka immoo dhiiga baatii ji'aa sunnaa qabdu waliin qunnamtii saalaa godhuun haraam. Akkasuma dubartii deessee guyyaa 40f dhiigni irraa ba'aa jiru, osoo isiin dhiigni irraa hin qoriin, haga isiin ulmaa hin bahin waliin qunnamtii saalaa godhuun haraamun aleyk. Maaliif? Dhiigaatu irraa yaa jira jedhe. Naam. Sadeessaan, iitaanuhaa wahiya saa'imatun fi Ramadaan. Dubartiin takka osoo ji'a Ramadaanaa afaanii qabdu, soomana afaanii qabdu, wal qunnamtii saalaa godhuun haraam. Laa xaa'ata fi ma'siyatillaahi, innama xaa'atu fil ma'ruuf. Yani nama waan waajibaa dalagu jiru, salaata waajibaa, soomana hiisisuu hin dandeessu wal qunnamtii saalaa keetiitiif. Yoo soomana sunnaa ta'e malee, soomana waajibaa hin dandeessu. Afureessaan, isii hajjirra jirtu, isii umraa godhu jirtu, takka harramattee jirtu waliin qunnamtii saalaa godhuun hin jiru. Waan jaalalaatti haasuun hin jiru. Waa afuran tana ifirraa eeguu qabda. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, keessattuu kan dubartiidha, hawwootiin, hadiisni kun si laalchisa duba. Ergaan tun si laalchisti duba. Rasuulli kophxeessee si dubbate duba. Sadarkaa ati qabdu dubbate duba. Waa afuran tana ati hojjannaan karaa laafaadhaan, karuma gabaabaadhaan jannata Rabbiin qabu saddeettan hulaa jannataa, balbala ati barbaaddeen, hulaa ati barbaaddeen akka ati seentu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartee Imaamu Ahmad gabaase, akkasumatti gartee Imaamu gartee Albaanilleen fi Mishkaati Masaabiih keessatti hadiisa kana bareedaa jeen duba. Abraanilleen fil Kabiir keessatti hadiisa kanarraa dubbate duba. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الرحمن بن عوف irraa odeeffame، قال عبد الرحمن بن عوف ni jee، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan الله ni je'a, ni jee: إذا صلت المرأة خمسها، dubartiin takka waqtii isii eeggattee salaata shanan kan waajibaa, fajri irraa haga ishaa'itti, ganama irraa haga galgalatti, sunnaan kan ittiin dabalamin, waajibaatumaa yoo salaatte jechuudha. Sunnaan dabalataa inumaa hir'inaati qabdu sii guutte. Waajibaatuma shanan kana waqtii eeggattee dubartiin takka yoo salaatte. وصامت شهرها، ji'a Ramadaanaa yoo soomante, waajiba soomanaa jechuudha. Soomana waajibaa. Akkasumatti ammaas وحفظت فرجها، qaama saalaa isii yoo tiifatte, haraamirraa, zinarraa yoo tiifatte. Abbaa manaa isii malee dhiirsa biraa, dhalaan takka dhalaanis haa taatu, dhiira biraatii wajjin yoo zinaa hin godhin, harka ofiitiinis yoo zinaa hin godhin, ofiin waan biraa meeshaa biraatiinis yoo zinaa hin godhin, qaama isii yoo tiifatte dubartiin takka zinarraa, qaama saalaa isii tuttuquu baattee, zinaa dalaguu baattee, badiidhaan harka anis ta'e meeshaanis ta'e yoonii fi fedhii isii argamsiisuu baatte. Akkasuma ammas wa axaa'at zawjaha afuraffaan yoo jaarsa isii kabajjee xaa'aa goote dhageesse qaalii jaarsaa dhageesse waan halaalirratti jaarsa ofii dhageehuun kabajaadha ulfina isa kabajuun of kabajuudha yoo inni haraamitti si ajaje immoo laa xaa'ata li makhluuqin fi ma'asiyatillah jaarsa ofii haa ta'u haadhaa fi abbaa ofillee haa ta'u haraamirratti yoo inni si ajaje isaan si ajajan hin dhagehan Kana afuran gootee jennaan qiila laha dukuulil janna aboo jannata seeni jedhamti dubartiin takka guyyaa qiyaamaa jechuu min ayyi abwaabiin shi'ti ya'ni min ayyi abwaabil jannati shi'ti balbalowwan saddeettan irraa balbala feeteen seeni jedhamti guyyaa qiyaamaa kabajaadha ulfina keeti kun waa afuran kana tiifadhu obboleetti islaama karaa gabaaban jannata seentaa baarakallahu fiiki.